Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Jalqabni dubbii maqaa Rabbii. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu. Yaa warra Rabbii rasuulatti amane. Laa tuqaddimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Fi jecha le'een rasuula isaa Muhammad dura hin dabrina. Yoo izniin isiniif godhamte malee, yoo namni rasuula Rabbii gaafate isa dura deebisuu dhabu, yoo wajji yaa'an dura deemuu dhabu, yoo wajji nyaatan dura jalqabuu dhabu, heera Rabbii dhiisanii heera biraa muruu dhabu. Rabbi dura dabruu dhabuun rasuula isaa qur'aana isaa dura dabruu dhabu. Wattaqullah, Rabbi sodaadhaa jedhu dhagaya. Aliim, Rabbiin waan isin dalaydanii fi waan isin jettan ni beeka. Yaada haala keessan hunda beeka. Warra Rabbi Nabi Muhammad guddisuutti gorsee akki jedhe: yaa ayyuhalladhiina, yaa warra Rabbitti amane, laa tarfa'uu aswaatakum fawqa nabiy, hoggaa Nabi Muhammad biratti dubbattan qooqa Nabi Muhammadii ol hin dabarsinaa hoggaa inni dubbatu. Walaa tajharuu lahu bilqawl, ammas hoggaa Nabi Muhammad dubbisan qooqa ol fuutanii hin kajahri ba'dikum li ba'd, akka ifii walitti wal maqaa qulla'aan hin yaamina'a, akka ifii maqaa qulla'aa wal yaamtanitti yaa Rasuula Allah, yaa Nabiy Allah ja'a isa kabaju'uu jecha. Wanni aayanni kun buuteef araba baadiyaa kanneen nama guddaa kabajuu hin beekne Nabi maqaa isaatiin yaamuu ture. Adaba isaan barsiisuu aayata tana buusee akka ifii wal guddiftanitti Nabi Muhammad hin dubbisinaa jedheen. An tahbaxa a'maalukum, akka dalagaan teessan isin dura hin banne. Antum laa tash'uruun, isinii quba hin qabne. Maaliif Nabi Muhammad biratti wacanii akka fedhanitti isa kabajuu dhabu, isa xiqqeessuu? Muhammad xiqqeessuun kufri'i. Nama kafare dalagaan isaa duraa baddi. Kanaaf jecha Nabi Muhammad kabajuun isaa, sunnaa isaa, aalii isaa, qur'aana guddisuun qaba. Waan san guddisuun nabi guddisuu, nabi xiqqeessuu. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله، warri hoggaa Nabi Muhammad bira jiru qooqa qaqqabatu، أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، isaan warra Rabbiin qalbii isaanii qulqulleesse kan sodaa Rabbiitiif bal irraa mul'atte. لهم مغفرة وأجر عظيم، jarrin araaramaa fi guddaa Rabbi bira, sun jannata. Akkasuma hoggaa hadiisni Rabbii qara'amu kabajuu qaqqabatuun karaan isaa kanuma. Inna yunaaduunaka min waraa'i al-hujuraat, warri ala mana sitti lallabee si yaamu, aktharuhum laa ya'qiluun, irra hedduun isaanii, inumaa hundi isaanii kabajaa hin beekan, adaba hin qaban, ayliin qaban. Maaliif ayliin nabiyyii Rabbii dhiisii namuma guguddaa hunda biratti adaba qabaatuutti nama kaaftii. Wanni aayanni tun buute odoo nama hunda qabtuu kootu warra badi'aatii ni gayanii dhufanii masanii Nabi Muhammad kan waytii zuhrii yookaa qorra'aa mana seenee hara baafatu utti jiru qooqa ol fuudhanii akkuma aadaa warra baadiyyaatti naamusa male'etti lallabanii nutti gaba je'anii. Warra yoo nama faarsine nama san gannama buufnu takka gannama buusu jedhanii. Nabi Muhammad akka jedhe adaban qabne kun warra hegeree qabu kan warra akkaan namicha an Rabbi ifiin jedhu kan Dajjaal jedhamuun lolu. Tayuu baatanii silaa abaaretan Rabbiin isaan fixa je'an. ولو أنهم صبروا odoo jarri sun kharajaa teetiif obsanii ta'anii حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم hanga ati itti gabbaatu santu Rabbii fi nama irrattillee irra والله غفور رحيم Rabbiin nama irraa qajeeleef ni araarama rahmata isaaf godha kanaafuu azaanitti hin buusinii. يا أيها الذين آمنوا يا ور ربك أمني إن جاءكم فاسق namni dhugaa dubbatuun isaa hin beekamin yoo isinitti dhufe binaba'in odu'uun waa isinitti odeesse fatabayyanuu dhugaa fi kijiba waan inni odeesse addaa fadha yookaan hubadhaa inni jedhe an tusiibuu qawma haala akka karaa malee ummata tokko hin galaafanne akka wallaalan waan dubbiin taate wallaala dubbii nama akka malee odeessise jala deeme nama hin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin yoo dubbii dubnee jala deemtanii waan inni isiniin je'u dalaydan ni sheeroytanii akka inni je'e ta'uu dhabuun mul'atte. Wanni dubbiin tun dhufteef nama tokko Nabi Muhammad akka irratti shuume nama kanaa fi ummata san jidduu wal diddaa durtu jira. Duuba namichi kun hoggaa dalagaa isaa qabatu'uuf biyya san dhufu warri biyyaa baheeti dhiyeessu'uuf nama Nabi Muhammad qeebalu'uuf afaan bayan. Haa tayuu namichi kun warri biyya sanii na ajjeesu'uuf natti bahe je'ee karaa deebi'ee jarri sun haqa isaanirra jiru sanii na ajjeesu je'ee Nabi Muhammaditti odeesse. Jarri sun isaa dhageenyan dhufanii isa qeebalu'uuf baane malee ajjeesu'uuf waan rasuulli Rabbii jedhe jidu'urraa Rabbitti maganfanna. Hoggaasan Nabi Muhammad dubbii hubatu'uu jecha dhoysa'aan biyya nama tokko asharaa wajji ergee yaamaa islaamaa irraa gate tolche. Hoggaa kaan akka kuffaara gootu godhi jeen. Duuba namichi sun waytii maghribaa dhaqee isaanii azaanee salaatu arge. Yaa'iidhas isaanii salaatu arge. Akkasitti isaanii ibaada'atti jabaatu argee deebi'ee nabicha akkasitti Rabbi balaa jalaa orma san baasee sheenaa dili'itti yookaa cubbu'utti haalan seenu'uu jalaa orma islaamaa baase. Kanaaf jecha yaa warra Rabbitti amane oduu nama walitti hubadhaa malee dalagarran oolchinaa. Wa'lamuu anna rasuulallah ergamaa Rabbiitu isin keessa jira. Waan kijibaa itti odeessinaa. Rabbiin isa beeksiseeti saaxil baatanii yoo kijibaan. لو يطيعكم في كثير من الأمر ergamaan Rabbii odoo waan isin odeessan hunda keessatti akka isin feetanitti isin dhaga'ee isin jala deeme la'antum sila rakkoo badii keessa buutan. As jecha Nabi Muhammaddu isinii tolu kan addunyaa aakhiraatti isin fayyadu isinirra beekaa. Nabi Muhammad yaada isaa jala deemuu barbaada. Waan kijibaa tan nafseen teessan jaalattu isin odeessinaa. Kun waan hamtuutti dubbii Rabbii diduutti nama kaaftii. Qaanan waltatee walaakinna Allaha habbaba quluubikum. Rabbiin iimaana guutuu isin jaalachiisee qalbii teessan keessatti miidhagse hanga iimaana waa hundarra caalchiftanitti. Iimaanni qalbiin dhugoomsanii arrabaan dubbatanii. Dalagu. وكره إليكم الكفر الفسوق والعصيان. أكسما ربين كفرئي في فسقي وأن أبني أفاني دبتو أما اللي وأن دلئي وكاتبو تيهند إسن. أولئك هم الراشدون. warri iimaan guutuu warra qajeele kan irratti cimee jabaate. Fadlan min Allahi wa ni'ma. Rabbiin Nabi Muhammad isaanii ergee iimaana isaan jaalachiisee kufrii amallee dilii isaan tola ooluu Rabbii ni'maa isaati qananii isaati. Wallaahu aliimun hakiim. Rabbiin kan waa hunda kan hikmaa qabu kan waan malu malee hin dalayne odoo nulleen wallaallee. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا يوتو كمنا واللوته فأصلحهما بالجد أتلالا والتاسسا وللترارسا فإن بغت إحداهما على الأخرى يوتو تلمان الرا توتتك أرار يوكا صلحي جده فقاتلوا التي إذي من قدون دبي أرار diddisanii lola itti duula hatta tafa'i hanga isiin araara eebaltee haqatti shari'a Rabbii heera obbolummaatti deebitutti. Fa'in faa'at duuba yoo haqatti deebite warra haqaatiin loluu dhiifte fa'aslihumaa bil'adl haqaa garaan walitti araarsaa walitti tolchaa wa'aqsituu wal qixeessaa والدرسنا إن الله يحب المقسطين. ربي ورك دلق جارك إن إخوة وربت أمن هندي ديني فأصلحوا بين أخوة أبوريان كسلمان والدي جدو تلشا كراكت أمآت كرا والجالتسو أبوك رب صداق وان جنة أكا إسنين جنة دلقا لعلكم ترحمون. akka Rabbii isin uumee waan isin ajajedha mata argatiif. Yaa aamanu yaa warra Rabbii rasuula dhugoomse. Qawmun min qawm itti teessan hin tuffatin hin xiqqeessin. Asaa an yakuuna minhum jarri sun Rabbi biratti isaanirra caaluutu mala. Walaa nisaa'un min nisaa beerri yookaa dhalaa keessan hin xiqqeessin. Asaa an yakunna khayran warri hin xiqqeessitu yookaa tuffattu sun isaanii biratti isaanirra caaluutu mala. Wanni akkaan mu'minarraa barbaadamu obboleessaa diin tuffatuu dhabu. Inumaa waanuma Rabbii hunda tuffatuu dhabu. Ormi Islaamaa kan dur waan Rabbiin uume hunda tuffatu eeguu turan. Irraa namni tokko akka ta'e odoon nama tokko kan re'ee luugu takka hodhu itti kofle akka isaa san dalaguutti Rabbiin nageessuun sodaadha. Jecha adabaa jala deemte odoon sareetu Rabbiin sareetti gara galchuun sodaadha. Mammaaksni Oromoo akki jedhu namni du'a du'a jaalaa arge ta'ii arge. Walaa talmizuu anfusakum tan hin fafeessinaa hin dhayinaa nama arrabsinaa if hin arrabsinaa. Kun ma'anaa lubbuu ibsuuti. Maaliif namni tokko yoo nama tokko arrabse duuba isa arrabse akkuma waan if arrabseeti akkuma if arrabse takka mana isaa obboleessa ifii eebbise akkuma waan if arrabseeti eebbiseeti. Waan mu'minni hundi akka qaama tokkoo ta'eef. Walaa tanaabazuu bil alqaab maqaa jibbitaniin wal hin yaamina. Maqaa abbaan hin feenen yaamina akka yaa kaafira yaa badaa takkaa dabaa waan kan maqaa mogga'aa kan inni beekamee hin ta'in. Ammoo yoo maqaan mogga'aa takaayuu qooda kan inni beekne ta'e akka shaanqoofaa isaa yaamuun hin dhoowwamu yoo inni jibbe malee. Ammoo maqaan mogga'aa takaayuu qoodaa kan faaruu beeysisu yoo ta'e isaa yaamuun hin dhoowwamu. Akka jaalaa moonataa fa'aa jechuu. Bi'sa ismul fusuuqu ba'da iimaan banne sun wal tuffatuu fi wal xiqqeessuu fi maqaa hamaan wal yaamuun yoo heddummaate karaa gaarii irraa baafti faasiquma gooti. Duuba eega minaan yaamamanii faasiqaan yaamamuun maqaa hama'a. Waman lam yatub namni waan san hin nama xiqqeessuu yookaan tuffatuu hin dhiisin kan maqaa namni hin feene nama yaamuu hin dhiisin kan nama arrabsuu hin dhiisin fa'ulaa'ika humu zaalimuun isaan warra cubbuu. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra rabbii fi rasuula ijtanibuu kathiiran mina zann hedduurraa fagaadhaa yoo warra keessan takka waa dhageessan takka dalagaa takka waan gartan san waan hamtuutti hin fudhatanii laalta malee maaliif namni waan hamtuu irraa ni mala jecha waan obboleeyyan keessanirraa isinii mul'ate daftanii hamtuutti hin fassarina. Inna ba'da dhanni ithm seensi cubbu dilii waan hamtuu buusa. Gaaf tokko abbaan intala isaa ziyaaru'uuf duuba galgala keessa mana ilmoo isaa gahe isatu jecha duuba nyaata kenniteetiif hoggaa hirriibni gayu waan huccuun isaa bishaan taateef huccuu isi'ii cinaa tokko isarra keessee rafan. Jaarsi isi'ii hoggaa halkan keessa galu isaanii rafu arge. Gazaan alagaa seere jeesu'uu laalle. San dura namni isa gorse. Akki je'ee duuba gorsa san yaadatee irraa qabee yaamee yoo ka'anuu hunoo abbaa isi'iiti. Akkasitti Rabbiin qaanyii abbaa jaartii jeesu'u jalaa baase. Kanaaf jecha waan nama beekaminirraa si mul'ate hamtuutti fudhatuu dhabu. Ammoo waan beekamerraa mul'ate waan nuu mul'atetti fassarra. Nama garaa tolanii sharrii keessa bu'uunis gaarii miti. Gariin seensaa ni barbaadama. Keessattuu irraa eeguu jecha. Walaa tajassasuu hamtuu namaa jala deemtanii qoqqottanii hin mul'isina. Kafana namatti qabaa. Nama hamtuu mu'minarraa arge dhoyse Rabbiin addunyaa aakhiraatti hamtuu isaa ni dhoysa. Ammoo nama hamtuu namaa jala deemee isaan dhoysa'an dalagan dirree baasee qaanesse Rabbiin eybii isaa kakayuu jala deemee saaxil saanesuu hin oolu addunyaa aakhiraatti. Walaa yaghtab ba'dukum ba'dan. Keessan hin hamatin waan hamtuun isa duuba isa hin dubbatin kan inni waan saniin waan san namni isaa qabaatuu horiin isaa qabaatuu waanuma namni waan saniin isa duuba isa dubbatuu hin feenen isa dubbachuun hama jedhama. Wanni akka hamatti jiruu wajji balleessu wannummaan hammeenya isaatiif kanaaf Rabbiin hama foonyaatuutti fakkeessee akki jedhe ahadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta simee foon mu'minaa isaa du'e odoo kennanii nyaatuu fedha fakarihimuu hin feetan jechuu duuba mee isa hamatuun akka isa du'aadhaa nyaatuuti. Akkamiin du'aa nyaatuu jibbitanii da'aa nyaatan. Akkuma hogaa foon isaa tuqame laalatu hoggaa isaa tuqame qalbiin isaa laalatti. Ka du'e inuu hin laalatu mul'atutti. Ammoo inni numa laalata nuutu hin garre malee. Kanaaf jecha nama du'e hamatuun akkuma nama jirutti dhoowwama. Wattaqullaha rabbi sodaadhaa nama hamatu dhiisaa irraa tawbadhaa. Nama hamatanirraa dhiifama barbaadaa yoo nu miidhaa yoo sodaattan takkaa ta'e araara fadha'aaf. Inna Allaha rahiim. Rabbiin tawbaa nama gara isaa deebi'ee ni qeebala rahmata isaaf godha. Yaa ayyuhan naas yaa ilmaan namaa ilmaan Adam innaa khalaqnaakum min dhakarin wa unthaa nuti dhiira fi dhala irraa uumne Adamii dhalaan Hawwa'a waja'alnaakum shu'uubaa isaan lamaanirraa isin uumnee isin heddummeessinee damee goonee takka lammii ammallee gosa gosa mana isin goone. Fakkeessaaf Oromoon saba Booranaa fi Bareentoo gosa ilmaan Booranaa 11 fi ilmaan Bareentumaa manaan jara kana hunda raatu uumee heddummeesse. Lita'aarafuu wanni ilmaan Aadam ummata isin godhee gosa gosa isin godhee akka wal barataniifi malee akka wal wallaaltaniifi miti akka tokkummaa teessan dheeydaniif malee wal miti. Wanni wal baranii yoo jiraatan maqaa walii beekuuni yookaa aadaani. Wanni ummanni biraa ummata kun aadaa isaaniitiini. Aadaa afaanii ta'uu, aadaa biraa ta'uu. Oromoon wanni ummata biraa beekuun aadaa uffataa ta'uu, aadaa biraa ta'uu. Uffata isaa arguun warra Hindiiti takkaa warra Misraati takkaa ni dandeessa yoo aadaa isaanii beekte. Kanaaf aadaa walii baruun barbaadama. Waan aadaa walii baruun wal baruutti nama geessu jecha waan wal baruun walii tumsutti nama geessuuf waan aadaa baruun nama jiraa ummata jiraa baruutti nama geessu. Waan sanirraa nama yookaa rabbi sodaatee haqa isaa amallee haqa namaa hundaan dhaabbatu baraniif jecha. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Duuba irra caalan namaa ummata rabbi biratti nama rabbi sodaatu kan haqa namaa dhaabbatu kan nama ummatatti gosatti adanfoone isa kan waliin qabatanii dalaganii haqa hundaan dirqamaa. Wanni namni kun rabbi sodaataa beekaniin haqa kan rabbiin isarra kaayeen dhaabbatu, haqa lubbuu isaatiin dhaabbatu, haqa gabroota rabbii hundaan dhaabbatu, waan biraa dhiisi haqa mukaatiin dhaabbatu, faayidaa malee xiruu yookaan muruu dhabe. Aliimul khabiir rabbiin kan gubbaa fi keessa keessan beeku kan waa isarra. Qalat al-a'raab Arabni baadiyaa tokko abaar itti buunan buqqa'anii ilmaanii Madiinaa karaa mandara Madiinaa balleessanii nyaatan argatuuf Nabi Muhammadiin jedhan amanna nuti qalbiin dhugoomsine amanne sadaqaa nuti akka gosa abalutti sin hin lolle lolaa male'etti amanuu isaanii nabiin dhaaddatan. Nabiin akki jedhe qul lam tu'minuu hin jettu keessan amanne hin je'ina walaakin quuluu aslamna haa dubba'aan islaamoyne je'a wanni argame islaama ولما يدخل الإيمان في قلوبكم تكا إيمان كيسن هنسين سين خجيل مملي وإن تطيعوا الله. Duuba yoo Rabbii fi rasuula isaa dhageessanii keessa fi gubba'aan amantan, laa yalitkum, isinirraa hin hir'isu, min a'maalikum shay'a, waa takka sawaaba dalagaa keessanii hin hir'isu. Inna Allaha ghafuur, Rabbiin kan mu'minaaf araaramu, rahiim, kan rahmata isaaniif godhu. Innamal mu'minuuna, inumaa warri dhugaa islaame, alladhiina aamanuu, warra Rabbii fi ergamaa isaa Muhammad qalbi'iin dhugoomse, thumma lam yartaabuu, kan eegasii hin shakkin, kan iimaanii keessa shakkii hin jirre, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiilillah, kanneen horii isaaniitii fi isaaniitiin Rabbii keessatti godhan, waan jihaanni isaanii iimaanni isaanii dhugaa jecha. Ulaa'ika humu saadiquun, warra iimaanni isaanii dhugaati. Warri dhuga'aan islaamaye yoo isaanii dhugaa isaanii, warra afaanin amanne jedhe hin amanin, kan gudduma qofaan Allaha bidiinikum amanne jechuun Rabbi akka waan Rabbiin taatan quban qabnee akkas hin yaadina. Rabbiin akka isin kijibdan beekaa jiin. Wallahu ya'lamu maa fi samaawaati wa maa fi. Rabbiin waan samii torban keessa jiru hunda adda adda baasee beekaa. Isaatu uume. Wallahu bikulli, Rabbiin kan nuuna alayka an ta'lamu, isaan nuti lolaa male'etti islaamoyne jedhaniiti. Qul laa tamunnu alayya islaamakum, islaamaa keessaniin natti dhaaddatinaa ji'iin, sun waan isin argamsiisuu hin dandeenye. Balillaahu yamunnu alaykum iimaan, haa ta'u Rabbiitu afaanumaanuu amanne jechuu keessanitti isin qajeelche. Odoo inni isin qajeelchuu baate, takkaa'uu isin qunnamsiisuu baate, akkas hin jettanii. Kan nama keessatti uumu isa Waaqa yookaan Rabbi. Kuntum, yoo kan dhuga'aa deemtan takka dhugaa dubbattan taatan, waanan isin je'e beekaa. Ya'lamu ghayba, Rabbiin waan samii fi dachii keessatti namarraa fagaate beeka. Wallahu basiirun bimaa ta'maluun. Rabbiin waan isin dalaydan hunda argee beeka. Wanni isarraa dhokatu hin jiru. Darsiin 358.